Akkam jirtu nagaa keessanii bakka gara chaanaalii hawwii biyyaatti nagaan dhuftani. Chaanala kanaaf namni haaraa taatanii yoo jiraattan subscribe gochuudhaan maatii naaf ta'uun dagateenaan affeerraa kooti. Maatii koorri taatan immoo anaa dhufu baga nagaan dhuftaniin isin jedha. Warroota na jajjabeessitan yaadanaaf qooduudhaan sheer gochuudhaan hedduu galatoomaan isiniin jedha sumaanii galatooma. Arra viidiyoo biraa qabadheen deebi'ee dhufee jira. Wanta ani qopheeffachuu barbaade har'aa dhadhaa calalachuu barbaadeeni dhadhaa kanan fayyadama. Saaltii beetar kan jedhamu kana dhadhaa akka biyyaa argachuun hin danda'amu garuu kanuma gargaaramuudhaan foolii isaa xiqqoo foolii biyyaa sana akka inni qabaatu gochuu dandeenya. Sana calalachuudhaaf waan barbaachisan as kaa'een jira. Dhadhaa as kanaan qaba. Kun qullubbii adiin qaba. Jinjibilan qabaasi kororimaa daakamaan qaba kosorotan qaba. Amma gara dhadhaa koo calalachuutti hin deema. Deemsa isa jalqabaa ittiin deebi'a. Anuma faana tura. Amma distii koo abiddarra kaa'adheen jira. Ho'asaa giddu galeessarra godhadheen jira maksimaamiirra. Akka kanatti dandanfifadha abiddarratti. Amma baquutti jira. Qonnaan sosochoofadha. Kanatti zinjibilaa fi qullubbii adii silan qopheeffadhe akka kanatti quncisee sirreeffadheen jira. Ittiin gadi naqadha. Kororimaan itti dabaladha. Kororimaa shorba maankaa lamaan itti dabala. Kosorotaan itti dabaladha. Kosorota Kosorotaan itti dabala. Danfaa jira. Amma kanarratti dhadhaansaa keessaa baqeera. Bishaaniin itti dabala. Bishaan kubbaayee lama walakkaan itti dabala. Dhadhaan koo kiiloo lama xiqqoo hirrata. Bishaanan itti naqu kuni booddee keessa waan keessa jiru yoon danfisee deebi'u kaa'ina waan keessa jiru qoshaashaa keessa jiru fudhatee ba'a waan ta'eef kanaaf bishaan itti dabalee danfisa. Amma akka kanatti naa danfee jira. Kanaan booda abidda itti dhaamseera. Akkuma kanattiin asirratti qabbanaa'ennaan erga inni qabbanaa'een booda firiijii keessa sa'aatii 24 hin tursa. Bishaan ani itti dabale suni firiijii keessa kan hin tursuu fi bishaan dhadhaan kun yeroo inni kan taruu
bishaaniif dhadhaan sun adda ba'aa jechuudha. Dhadhaan jala irra keessatti naaf kan taraa bishaan jalatti hafa. Booddee bishaansaa walii adda baasuu hin danda'a waan ta'eef sababa kanaaf firiijii keessa kan hin kaa'u. Yeroo akkas baffannu akkas gochuun kan barbaachisu foolii addaama akka qabaatuuf malee akkuma sanaanis bassachuun hin danda'ama. Akkuma bitame sanatti karaa biraatiin immoo yeroo binnu dhadhaa sana akkuma sanatti qullubbii adii fi zinjibila walitti goonee waliin maknee utuu hin danfisiini jechuudha. Sanallee akkuma sanatti lafa tursiisu sa'aatii 48 ta'uu sa'aatii 24 ta'uu waliin maknee yoo tursiisnellee foolii addaa godhata. Dhadhaan keenya xiqqoo foolii biyyaa sana akka inni qabaatu gochuuf yaaluudhuma. Kun akka kanatti raadheera sa'aatii 24 booda firiijii keessa sa'aatii 24 kaa'een achiin booda walitti deebina. Achiin booda kanan calaladhu jechuudha. Dhadhaan ani kaleessa danfisaa ture. Amma akka kanatti sa'aatii 24 ture. Akka kanatti kan tareera. Amma kanaa booda maaliin godhaa? Bishaan itti dabaleen ture kaleessa. Bishaan itti dabale suni waan keessa jiru xurii yoo jiraate keessaa fudhatee ba'aa. Kanaaf itti dabalee amma kan taree jira waan ta'eef sanan jalaa calalee baafadha. Bishaansaa jalaa calaladheera. Dhadhaasaa duwwaa to'atee bishaan akka kanatti jalaa calaladheen jira. Bishaansaati. Amma dhadhaa koo gara bassachuutti hin deema kanaan booda. Amma dhadhaa qopheeffadhe kana nan danfifadha abidda irratti. Nan calaladha amma kanaa booda waan ta'eef. Amma abidda irra kaa'ee danfisuutti hin jira. Ammas qimaamii xiqqoo itti dabaladha. Zinjibila itti dabala. Qullubbii adii xiqqoo itti dabaladha. Kaleessa waliin makeen ture arrasitti hin dabaladha. Qimaamii biraas xiqqoo itti dabala. Ammas as kanaa gurraattii fi abshiin jedhanii. Abishiin amaariffaan sun qoodha. Ani kana akkamitti akka hiiku hin beeku. Naannoo keenyatti abishii jenna. Gurraattiin xiqqura ismuudiidha. Abishii nacha ismuudii. Nacha ismuudiidha garuu abishii jenna. Maankaa shorbaa maankaa tokkoon qaba. Ittiin dabaladha asitti. Koronaan baay'ee murteessaadha. Yeroo dhadhaa danfifannu gahee guddaa qaba. Kaleessa sitti naqadheera. Ammallee shorba maankaa lama itti dabala. Kosorota xiqqoo itti dabala. Dabbaa jira akka kanatti. Bifa isaa akka inni naa bareechuufi. Maanka shaayii tokkoon itti dabaladha. Amma akka kanatti danfeera cumbadheera. Ashaboo maanka shaayii tokkoon itti dabaladha. Amma kanaan booda akka kanatti kokkoosaas ofirraa fixateera. Arafaasaa ofirraa fixee jira. Qulqulluudha. Kana fakkaata. Kanaan booda xiqqootti qabbaneesseetanii. Calalachuu duwwaa kana hafan. Calaladha irra keessatti afaa jechuudha. Qimaamni isheen xixiqqoon baay'een gingishaa keessa darbitu akkas yoo kanarra kaa'anii wanti tokko jalatti hin darbu jechuudha.
kan calalachaa ture akka kanatti qodaatti naqee akkasitti qopheeffadheera dheera kana fakkaata. Kana fakkaata dhadhaan koo calalee amma kan taree xiqqoo akkas ta'ee jira. Viidiyoon koo irraa kana fakkaata. Turtii na waliin turtaniif hedduu galatoomaan isiniin jedha. Yoo isinitti tole immoo like, share, subscribe gochuun dagatiina. Torban kun torban nagaa isiniif haa ta'u. Bakka jirtanitti nagaa keessa jiraadha. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaa naaf tura.